أستاذ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tumurtanii fakkaata yeroo xiqqoon qaba kanaadhaan maayikii Gaafadhu banadhee dhufe. rakkoon hin jiru gaafadhu. Ustaazii waa'ee islaamummaa irratti waa'ee shahaadaa irratti ni gaaffii wayii qaba waan hin ofii kootii dogoggoree jiru jechuudha. Ayyee. Nama wayiitu irra deddeebiidhaan na miidha yeroo hundumaa jechuudha. Namoonni bira jiru irra deddeebiidhaan na miidha namni kun. Waa'ee shahaadaa irratti jettee miti? Waa'ee shahaadaa irratti guyyaa ta'ee Juma'aarra jechuudha. Juma'aa deemuuf anaa qophaa'ee jiru. Habaayyaa namni miicadhee ala keedhee anaa qophaa'ee jiru habaayyaa koo kana namni mure. Ani nagarre yeroon shaaworii galee uffadhee deema jedhu habaayyaan kiyya tatarseera millaachaa ta'u maaliin akka ta'e hin beeku. Isa booddee aaree boo'eetanii wallaahi yaa rabbi ani islaamummaa keessaa beera. Erga nama kana narraa deebisee dheesti maxxee. Biyyattii gaa? Akka bakkin deemuuf ka'e masgiida keetii baqa guyyaa. Biyyatti ustaazi. Biyyatti? Baqa anis islaamummaa biyyatti. Inna akkamittiin an kan deemuuf jechaaru mana keetii nama kana narraa deebisi yaa rabbi sitti kenneetan biraa deebee jedheetan baqa ani islaamummaa keessaan baadhee murteessee akkasumatti immoo eegin arrabaan hin jedhe malee qalbiin kiyya garuu miti. Yaani harrabuma sanaan kan hin dubbadhee hammam akka rabbiin islaamummaa kana keessaa baheetiin jira moo waan jedhamu wayii qalbii kiyyarra jira. Keessaan baha jette moo keessaa baheera jette? Baqaanumaan kaffaraan yaa rabbi erga nama kana narraa deebisuu dhiisteedhe mana akkasumatti hin dubbadhe arraba kiyyaan malee qalbii kiyyaan. Paastensi fiichar teensi waan jedhamu jira waan gara fuulduraatti ta'uu fi waan ta'e tokko jira fakkeenyaaf baheeraan jetteennaan waan raawwatame kun niin baha jette taanaan waan ganaa gara fuulduraa ta'uuf deemu isa kam jette niin baha jette moo baheera jette. Akkasin jedhe yaa rabbi nama kana harka wayyaa koo mure kana mujiizaa irraan baastee nan agarsiistu taanaan yaa rabbi annan ba'an jedhe. Mujiizaa baastee nan agarsiistu taanaan jedhe na baatee taare qalbii kootiin hin baane ustaazii eessan naqa subhaanallah tokko deesteeruma hin deemne miti siin jedhe lakki afaaninu hayye kanaaf ati nan ba'a jette malee hin baane tokko kun waan baate miti garuu walumaa galattuu rabbitti tobbadhu hin baane ammallee anu si eegaan ture hin baate hin baane amma baatutti immoo rabbiin sin baasiini ganaadha kun niyyaadha niyyaa kee rabbiin siif hin guutini. Rabbiin immoo waan fukkataa wanti namaan hin jedhu. Banagaraachin laay namni wanti ni qofaaf miti kan akkas godhu yeroo baay'ee uffata keessan rifeensa mataa keessanii dubartoonni kaasatan of eeggadhaa yeroo baay'ee waan akkasii dubartootatti hin argamu. Rifeensa mataa keessanii filattan fuutanii maddooteetti suuqxanii isin tokko jira maaliif akka jedhu isinitti hima. Lammaffaa uffata jalaan uffattan uffata xiqqoo jalaan uffattan maqaa ishiin beekuun. Uffata jalaan godhatan yookiin kan jalaan irra keessaan uffattan qaama keessatti qabuuf uffattan uffata akkasii of eeggadhaa yoo dhabame immoo sakaanitti fayyadamuu danda'a namni. Maaliif jennaan namoonni tokko badii keessa warri barbaadan ni jiran namoonni. Walitti barreessa lakkoofsa. Abbaa keessan yoo taate yookiin nama isin hin beekne bira dhaqaati dhaadha malee nama isin beekuun hin dhaatina. Yeroo baay'ee waan nama qunnamu kana namoota ani yeroo baay'ee sihirii namarratti qara'u ruqiyyaa godhu keessaati mataan siidhaa jedhaniini warra mataa isaanii irraa fuudhanii galanii waa itti hojjechiisan warra akkasiidhaan argaa oola. Warra mataa isaanii ija hamaadhaan laalaniin argaa oola. Warra uffata isaanii jalaadhaa fuudhanii ittiin kutanii deemanii mana qaalluurra deemanii yookiin falfalaarra deemanii warra ittiin hojjechiisan. Maaliif jennaani waan dafqa ishiitiin tuqe hojjechiisuuni sirriitti waan sanaaf galmaa gaha jechuudha jiraaf. Waan qaama ishii tuqe fideedhaan namni wanti sun yookiin rifeensa mataa ishii yookiin wusti libsii jettaniin yookiin immoo uffata keessan kan jalaa uffatan xiqqoosanii kana fidi jedhaan kuteefaa fida yoo kana dhabde immoo uffatuma ishii kuti fidi baay'eedhaan gaafsan meebii waan kanaaf itti fayyadamuun hin mala namni. Isinii galee uffata keessa jettanii magoodhaa keessatti hin gatiina. Uffata keessa yeroo haftan raaqiba godhaa irratti eeggannaa godhaa yoo gogee dafaati wal galfadhaa. Maaliif jennaani namni hamaa isinii barbaade uffata keessan qotatee deema rifeensa keessan wanti rifeensa wal qabate immoo baay'ee tokko jechuudha. Miidhaan isaallee wanneedha. Miidhaan isaallee baay'ee tokko nama rakkisa waan taateef rifeensa mataa keessanii of eeggannoo godhaa. Qeensa keessan maaloo keessan awwaala akkuma jedhame awwaalaa fuudhaati rifeensa keessan bakka namni agarreetti gata filattanii makaraarratti hin gatina filattanii shintibeetii keessan seen kaa'ina shintibeetii keessan seen abbaan barbaade fuudhee baa yoo tonkolis ni barbaade kan kana godhu immoo namni fagoo waan namarratti hin godhu banagaraachin laal ekileen siirii qabdi ekileen kan nama sitti godhu nama dhiyoo si beekutu miqqanyummaa guddina kee kan hin barbaanne jireenya kee kan hin barbaanne bultii kee kan hin barbaanne nama dhiyoo mana kee dhufa malee fagoo isatti si beeka ana farhaaniin barra. Na ajjeesuufis na balleessuufis kan na barbaadu namu manatti dhiyooti malee namni fagoo isatti na beeka farhaaniin ta'uu kooyyuu nan beeku.
Sooressa ta'e hiyyeessa ta'e qomaa itti beeka. Jireenya gaarii moo fokkataa jiraadha maa itti beeka. Namni si beeku hin jiru. Isuma si dhiyootu si miidha waan taateef of eeggannoo godhaa. Ishee kana jaallattee uffata kun kennaa fi uffata kee tokko tokko immoo hadiyyaadhaan fa'aa kan namatti hojjetanii nama kennan fa'aan jira. Uffata hadiyyaa irratti waan hojjettee hodha hadiyyaa jettee kan namatti kennitu hedduutu jira. Kanaafuu alaa kulli haal of eeggadhaa warri kana gootan immoo rabbii keessan sodaadhaa. Warra asuma jalas taatanii eessayyuu haa taatanii namoonni hedduutu jirtanii waan akkasiirraa qusadhaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Hiree rabbii namaa kennirraa fuuchuudhaan dandeessu. Bultii namni rabbiin bareechi namni tokko fokkisiisuudhaan hin danda'u. Garuu gufuu namatti taatee fitnaan nama gashita ofii qeellee karaarraa badde jechuudha. Of eeggadhaa namoota baay'eetu jirtu jechuudha. Namoota baay'ee nu warra argaa oolutu argaa oola jechuudha. Nu warra waan akkasii hojjetu argaa waan taate waan akkasiirraa of qusadhaa. Kun kufriidha rabbirraallee bahuudha. Sinii galee rabbirraallee bahuudha. Birrii keessanitti namni rabbii keessanitti namni yoo toobbattanii rabbitti hin deebine jechuudha. Waan sanallee arganne gochuullee dandeessan maaliif jenna rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa yuflihu saahiru haythu ataa jedhe. Warri falfalaa dalagdu yoomillee isaaniif hin milkooftu jedhe rabbiin waan dubbateen kijibu jechuudha. Takkaallee isin milkaa'een beeku. Takka ajjeesuuf hin qabadhe jetta takka kun waggaa 5 keessa teessa takka ajjeesteen beektu. Humna isaan qabdan waan taateef. Humna isaan qabdan. Ishee balleessuuf jedheen balleessiteen beektu waggaa 10 keessa teessa faatituun argamiin sitti gaafa naqaame moonuma qabamta. Si galee? Lakki bultii ishii diiguuf jedheen inuma diiguuf seente garuu takkaa diigdeen beektu inuma achi keessa teesse maybe fitnaama tokko irraan ga'uu dandeessa. Si galee? Alaa kulli haal waan isin hin milkoofne jettanii rabbii keessan irraa isin bayina. Waan hin taane keessa isin seenaa kun dhaamsa kiyya isiniif dhaamu ka obbolummaati. Obbolummaati. Nama dhibba kana keessa waan namni diigdamni waan akkasiirraan dhabamu waan ofii kiyyaa waan baay'ee argeef isinii galee hin dhabamu. Saniif of eeggadhaa isiniin jechuudha barbaada. Akkas obboleetti kiyya gaaffii kee keessa darbee bakka biraa dhaqeeyyu. Okay, rakkoon qabu ustaazii ammas dhiifamaa wajjin gaaffii xiqqoo amma nama ani jechuudha nama natti bu'ee jiru nama baay'ee na miidhee jiru jechuudha yaa rabbi ansii jecha dhiiseeraan jedheen haa ta'u garuu nama sana arraba kiyyaanii qalbii kiyyarraan dhiiseef malee nama sana danda'e waan baay'ee na miidhee fi harka isaallee qabee zayyaruu hin barbaanne garuu yaa rabbi kiyya dhiiseera jedhe. Nama na miidhetu jira jechuudha karaa masiirii kanaan waan hin ofii kooti beeku waan hin argillee waan hin ruqeadhaa illee irratti qaraamee ba'e jechuudha waan fooniin kaawwadha baal tokko naa obsi dhiisal tokko. Namoonni jirtan. Nagaamaa jiru. Nagaama ustaazii. Diboonni mee baleecham? Ayyee. Nama siriidhaan na miidhe jechuudha ustaazii waan hin ofii kootillee ofirratti arge waan qabatamaa jechuudha haa ta'u garuu namni kun na miidheera jedhee hin dhiisne rabbuma irratti keewwadheetanii yaa rabbi ansii jecha dhiiseera jedhee rabbumaa jedhee dhiise haa ta'u garuu nama kana baay'ee waan hin itti miidhameef baay'ee waan na miidheef harka kiyyaan qabee zayyaruullee hin dandeenye jechuudha wallaahi jechuudha hanga rifeensa kiyya harka nama sanaa keessaa fuudhetti deemeeraan. Wallahi bakka itti rifeensa hojjetadhutti rifeensa kiyya fuudhanii hanga harka kanaallee deeme haa ta'u garuu ani ofii kooti miidhaa tokkollee ittiin geessisne yaa rabbi nama kana sirratti kenneen dhiise jedhee rabbii jechaan dhiise haa ta'u garuu immoo harka kiyyaan qabee nama kana zayyaruu hin dandeenye maaliif baay'ee waan qalbiin kootti na miidhameef kanarratti akkan dhiiseef jiru rabbiin kiyya hangam akka beeku rabbiin anaa jedha walii dhiisaa waan jedhuufi gin harka kiyyaan qabuu hin danda'u sababiin baay'eetti miidhameef. Tokkoffaan inshallah rabbii jettee dhiifnaan dhiisteetta harkaan qabu moo dhiisuu banagaachiidhaan mirga keeti ittiin dubbachuu dhiisuullee mirga qabda bara badiin inni irra dalagee dhiisee beekte malee harkaan qabuus ittiin dubbachuus tolatti ooluu dhiisuus mirga keeti silaa kan tolatti oolanii miti rabbiif jecha dhiise gaafa hunda koo maaliif akka nama cabbadhe maaliif nama sanaan hin haasofne maaliif akka durii hin taane akkamitti akka durii si faana ta'a akkamitti feesi taphate akkamitti tola si oola akka duriitti. Meetii amma kana balleessitee kaate akkam godhe akka durii sitti deebi'a hiriyyummaa durii akkamitti hin yaaddaa tumtu maa itti haasofnu aslan utuu hafuutu lillaa jechuu baatanii kan akkasii wallaahi an nama na zallame wallaahi la'afnu batalii torbee lamaan kana keessa keessuma naasaadhaanis wallaahi rabbiin ajaa'iba kuduraa isaa duniyaa kanatti na agarsiisu nama na zallame hattaa isa afuu jechuu miti rabbiin duniyaa kana irratti na agarsiisu eegaan jiraatu
Rabbiin kuduraa isaatiin yeroo dhiyoo kana keessatti na agarsiisu yoo dhuguma isaaf jecha asirra hojjetaa jiran yoo isaaf jecha dadhabuu jiran Rabbiin subhaanahu kuduraa isaatiin nu agarsiisu warra nu zallame warra nu rassadu hunda isaa inshaallah Rabbirraan eega. Kanaafuu anuu ela akkas jechuu jira namaa dhiisuun bareedaa Rabbii qalbii gaarii sii kennaan namaa dhiisuun bareedaa an akka kootti hin danda'u akka kootti kan dhiisuu jira kan hin dhiisnee jira kan hin dhiisuu jira kan hin dhiisnee jira ati dhiiste Rabbiif jecha dhiiste taa harka cabatu dhiiste dhiisi tola toluu dhiiste dhiisi waan inni nutti hojjete Rabbiif jecha dhiiseera jette malee waa'ee cabbatuu fi waa jechuudha miti inshaallahu ta'ala kanaafuuti suurakkoodhaan qabsiin jechuu barbaadeera. Akkas. Baay'ee galatooma jazakallahu khairan. Fayyaa inshaallah. Namni biraa gaaffii qabdu waan baranne irratti gootee irra caalaa bareeda. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama gaaffii qabu darbaa inshaallah. Ustaaz anatu gaaffii qaba jala illee gaaffii qaba jedhee tan horseene. Gaaffiin kiyya nama ergamaa Rabbi nama biratti maqaa hamtuudhaaf maqaa isaa yaamu yoo miidhaa tokko irra geessara Rabbiin irraa naman gaafata gaaffiin kiyya kanuma. Nyaangal. Nami kuffaaraa tokko jechuun yeroo ergamaa Rabbi hamtuudhaan nama biratti maqaa isaa xiqqeessu yoo nama san hamtuu sirraan geesse Rabbiin irraa naman gaafata kanan jedhu kanuma. Nama sanatu hamtuu sirraa gaamu sitti nama sanaan hamtuu ga'a. Situ nama sana irratti hamaa geesse moo situ nama namatu ergamaa Rabbi yeroo hamtuudhaan na biratti maqaa isaanii yaamu anammoo si bira jira nama kabalaa gurra isaatti kaa'ee jira. Yeroo inni waan hamtuun maqaa isaa yaamu. Kaballaadhaan na rakkoo qabu. Yoo obsite caalaadha yoo inni obsite dandeessee obsine immoo maaltu garaa maaltu nama obsaa kaballaa gurra ishee keessa gaa'e. Yoo Tole. Okay, yoo namichi na loluu barbaade ammoo achitti wal qabnee jechuun jira miti. Tolchitu mi gaafsanas. Tolchitu. Rakkoo biraa keessatti wal galchine wanni tokko inni irra jiru jiru miti. Waan takkatu mi naannessiti. Juzuraan jiru. Dura kaballaa keessa kaa'ee yoo inni kaballaa sana keessa darbeessi ta'uudhaaf sitti dhufe dhukee irraa kaasi. Haa takka. Tola nama jibbe akkasumatti agarsiisu. Ayyee. Abbaayee koo yoo arrabsinaan inni subbaarra ergamaa koo arrabsee miti. Tole. Akkas. Warra asirraa arrabsitu barnurraa fagoo jirtu malee dura dhaabbattee tokko ishiin arrabsitu. Ishii dabaladhe. Ituu fi kadhadhaaf yeroo. Ammallee gaaffiin kiyya akka biraadhaa garuu faatu haadhallee naaf hin jenne naan hin jenne garuu dhiifama narraa taa'aadha. Dubartiin takka ji'a sadii keessatti dhiira sadii heerumuu dandeessi jechuudha. Dubartiin takka ji'a sadii keessatti dhiira sadii heerumuu dandeessi. Inni tokko yoo irraa dhidhiise. Yaani jechi kiyya bara yoo dhiifamte jechuudha namni tokko dhiise ammallee tokko inni sunillee dhiise inni sunillee yoo dhiise akkasitti jechuudha. Akkuma gootee rabbii jedhee shubuu dandeessi. Isaan duraa fuudhan. Mana haaraa tokkoo fi mana haaraa biraatti baruun ulfaata. Shumayyoo cimaa ulfaatu. Alaa kulli haal deebii keessaa deebi'u gaa. Dubartiin tokko Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubartii tokko gaafa talaqxanis maqallee qoonna ejjatiin hawaasul ejja jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ejjaa ishiitiin hiikta gaafa hiiktu ejjaa qabdi gaafa ejjaa sanaan hiikteedha jettu dubartiin tokko ejjaa qabdi. Ejjaa qabdi ejjaan ishee ji'a sadii eeggachuudha. Wanni sadiitti dhufu maal Allahumma salli ala Muhammad laguun sadiitti dhufuudha ejjaa jechuun laguun sadiitti dhufuudha. Laguu sadii eeggattee isaan booddeedhaa heerumuu dandeessu tokko jedhe. Lammaffaa yoollee abbaan manaa irraa du'e immoo ji'a afurii fi bultii 10 eeguun dirqama ishii taate jechuudha. Banagaraachin laa ji'a afurii bultii 4 waan jedhamu kana biyya keenya keessatti namni abbaa manaa irraa du'e barbaade torbee booddee fa'aa gabaa ba'aa suuqii fa'aa deemu namni banagaraachin laa dhorkaadha bar wanti kun yoo nama si nyaachisu qabaatte nama si obaasu qabaatte yoo waan hunda nyaattee dhuguudhaaf dandeessan akka shari'aatti dubartiin tokko abbaan manaa ishee irraa du'e sirriin dhaggeeffadha bakkan. Nu biratti waan akkasii yoo nan jennu waan karaa nagarii na fakkaata biyya keenya keessatti. Akka shari'aatti dubartiin tokko abbaan manaa irraa du'e jennaan hamma ji'a afurii bultii 10 gadi ba'uu hin dandeessu.
dhiirri ajnabiin arguun dhorkaadha. Biyya keenya ta'uun akkasiin jiru wal keessa oolu miti mana waradaa abbaa barbaadetti ishee erga. Akka shari'aatti dhiirri ajnabii tokko arguun dhorkaadha. Diddibachuun, shittoo goggodhachuun dhorkaadha. Kabiraa dhiira biraatiin haasa'uun kana jechuun inni kun du'eera isa kana immoo jireenya kuduraatiif jettee dubbachuun dhorkaadha. Waliigallee kanaaf yoo abbaan manarraa du'e ji'a afurii bultii 10 dhiiraan hin haasoftu of qoqqonjoo gooteedhaan bareechiteedhaan hin deemtu si galee uffannaa minaaminii akkasumatti jetteedhaan hin deemtu si galee gadillee hin baatu ajnabiillee isheen argu dhorkaadha akka shari'aa islaamaatti. Yoo rabbi isin laaffisee qootii keessan nyaattanii amma kana teessan yoo ta'e ni teessan. Isa biyya keenya torbeetti janaa jammartii inni kun oduu eerasiin jetti. Akkuma asiin qabamee waan biyya gale wayifaatti fakkaata tokko tokkotti. Sanyii akiraa deeme jechuudha. Haddii rabbitu jira. Ji'a afurii fi bultii 10 eegisiin jechuunsaa maal eegdaree wanta ta'eetu silaansa wanta ta'eetu ijjaasaa aga murattuufidha. Silkiin haasa'een, janajaniin, diddibattee dhiiratti achis hin bahiin, ajnabitti mul'atiin haga sanitti kana. Kabiraa yoo dubartii garaatti baatu taate immoo hamma gaafa deessutti ijjaa ishee eeggattee heerumuu hin dandeessu. Har'a si xallaqeera jennaan dubartiin garaatti baatte baatu tokko na hiikeeroo jettee kan biraatti heerumuu hin dandeessu garaatti baataa jirti waan ta'eef jechuudha. Hamma gaafa mucaa sana deessee kaatutti kan biraatti heerumuu hin dandeessu. Sinii galee saniifuu shari'aan biyya kana keessatti dhiyoo kana seerri beemaan beektu biyya soojii kana keessatti namni tokko haati manaasaa irraa du'ee jennaan bultii 5 qofatu kennamaaf boqonnaa. Haati manaasaa yoo duute bultii 5 qofa boqonnaa kennamaa mootummaarra. Dubartiin garuu bultii ji'a afurii fi bultii 10tu kennamaaf. Daal shari'aadha. Ka dhiiraa rakkoo hin qabu jechuudha. Ka dhiiraa rakkoodhaan qabu. Garuu dubartiidhaaf hattaa bakka dalagaatiin lamma kana fageessanii kennaniif jechuudha. Maaliif jenna akka ajnabitti bahuu hin qabne waan garaagaraa kanatu jira waan taateef jechuudha. So biyya akkasii rabbi nu haa waffaqu. Isiniin jechuudha barbaada. Kuni akkasii obboleessa kiyya malee natama jette ji'a tokko keessatti moo yeroo sadii naan jette subhaanallah moo ji'a sadii jettette yeroo sadii heerumu. Ustaaz gaafii kiyya ifa isiniif godhume amma bara wanti jechuu barbaadan ji'a tokko keessatti tokkoon heerumti miti inni kun hin dhiisa garuu jara biraan geenye sadan isaanii bira hin geenye hin fuudhanii garuu numa dhiisan malee sadan isaanii bira hin geenye. Fuudhanii jechuun ni kaadhuma godhatanii. Ni kaadhuma godhatanii numa dhiisan kun ammallee tokkos illee fuudhee numa dhiisa kunillee fuudhee numa dhiisa ji'a sadii keessatti. Malee rukutan jechuudha waliin hin bulle. Waliin hin bulle jarri hundi isaanii. Suni banagaraachin tokkoffaan kun gorsa kennu keessaati rakkoon isaanii jalqabaa dubartiin tokko dhiirri tokko dhufee hiikeedhaa akka deemu tokkos dhufee hiikeedhaa akka deemu tokkos dhufee kan hiikee yeroo sadii deemu kun bayyaan ishii nagaa miti jechuudha. Dhiira hundatu ta'e meebi. Tokkoffaan yoo isheen raatee of sirreessuu qabdi. Lammaffaa yoo isheen raan taane immoo quraana fi qaraa'isuu qabdi kan akkasii kun nagaa miti jechuudha. Nagaa miti jechuudha. Meebi dhiiraan gaafa waliin dhufuu jettu yookiin dhiiraan nikaa godhachuuf jettu dubartoonni baay'ee waan akkasii irra hin jiraata jechuudha. Gaafa dhiiraan haasoftanii bakka nikaa godhu jettanii isin jibbisiisa jechuudha dhiirri. Isin jibbisiisa dhiirri. Waan akkasiin jira. Gaafa waan akkasii argitanidha jettanii mana quraanaa deemaa quraana fi qaraa'isaa. Isinii galee yoo rakkina akkasii qabaatte tole. Yoo rakkina kana hin qabaanne nagummaadhuma noormaaliidhaan har'a deemte kanas jennaan kun rakkina biraa jiran arfaffaa immoo isinumayyuu dhiisuu qaba sadaffaayyuu. Isinuma dubbatachuus ofii gochuu. Banagaraachin gaafa deebii keetti immoo sii dhufu akka shari'aatti oo gaafate gaafateef deebii gaafa sii kennu akka shari'aatti immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratul ahzaab irratti kan nutti batee jira. Dubartii tokko nikaa godhatanii osoo ittiin bu'in bira hin gahiin yoo adda baatan iddaan qabdu. Har'a hiiktee borka biraatti heerumuu dandeessi. Har'a hiiktee borka biraatti nikaa godhamtee jennaan har'a hiikteeni borka biraatti heerumuu dandeessi jechuudha. Isinii galee rakkoo hin qabu kun. Ambar manuma dhayitee wanni jettee baati jedheetiin rifadhee barateeti. Yeroo sadii malee kuni heerumteen jedhamtu bar nikaa godhattee kaatee jedhi malee. Nikaa godhattee kaatee yoo yeroo sadanuu nikaa isaa dhiiftee yoo akkasii inshaallaati suuraa koodhaa hin qabu garuu waan akkasii rabbi nu haa tiksu. Galatooma kalaatamma ifanaa ta'ee jira. Ayyee galatooma kalaastotti gaarii. Barakallahu fiikum. Jettanii gara fatwaan nu geessanii waan wanni hin irranna. Waan barannaa irraa ta'e yoo fatwaa ta'e amma dhiisuuf ka'an jira jiru. Fatwaatti nu gashitanii. Waan baranne irraati quraana irraa waan shubaatee irraa gaafatan gaafadha. Yookaan achi gadi isin buusee kursii goruutadha. Hayya warri seentan gaaffiif seentan moo maan inni my best ምናምን
Mubeen ol galchaa fi warra galchaa jiran deemte Aisha. Guudaa taate bakka. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaadii gaaffii xiqqoo hin qabaa wallahi baay'ee wayii gaaffii natti ta'ee ture. Ustaazotii immoo keessaa gaafannaan gaaffii kanallee si deebisuu hin dandeenya naan jedhanii yaa'anii barnoota namaatu garaagara tahee moo jedheetan isin gaafachuu fedhee. Abbaan manaa namaa tokko yoo waan rabbiin irraa dhorke tokko dhiisi jennaan didee kan dhugu yookaan kan hin salaanne yoo ta'e nama sana ginnoonni tokko bakka amma ta'e wajjin jiraattee dadhabdee dhiigtee haraama. Barabaachi laa jalqabatti haati fi abbaan namicha salaannetti kennuun hin taatu. Namicha salaannetti kennuun hin taatu. Naafsi nama salaannetti kennuun hin ta'u ni jalqaba. Garaagarummaan isaan kuffaara gidduu jiru maali? Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam beenanaa beenan gidduu isaaniif gidduu keenya tarku salaata dhiisuu qofaa jedhan. Amma fedhe gaarii haa ta'u barbaade wanni haa ta'u. Nikaan isaa sirrii miti jedhu ulamaa'oon. Nikaan isaa sirrii miti kan fuudhanii nama salaannetti kennanii nikaan isaa sirriidhaa miti. Wajjin jiraachuun dhorkaadha dubartiin sun dhaqxee karaa wanni ittiin of eegsisuudhaa qabdi. Karaa qaabdiidhaan of eegsisuudhaa qabdi jedhu. Kanaaf yoo inni hin salaatu taanaan hin salaatu yoo ta'e hin salaatu. Ayitee ofirraa eegsisuu ni dandeessi karaa qaadiitti dhiisi salaati jettee gocha yoo dadhabu kan achi kan isheen jiraattu iyyuu faana jiraatti. Namni ishee waliin jiraattu iyyuu hin beekamu jechuudha. Nam tokko musliima kiristaanaa ta'uusaa salaata isaatiin argita baru wanti biraa wanni irratti beeku tokko hin jiru. Kanaafuu salaatu taanaan ofirraa karaa qaadiidhaan ani sii gara jechuu osoo hin taane karaa qaadiidhaan namni kun hin salaatu waan ta'eef hin barbaadu. Kun muhimmiidha waan guddaadha. Hin salaatu waan ta'eef ani isa wajjin jiraachuudhaan hin barbaadu jechuudha qaadiin sirraa eeguu hin danda'a jechuudha. Okay, ustaadii dhiifamaa wajjiniin wagguu sanatti akkas jedhee jennaan maatiin kiyya fageenya silaayyuu hin beekanuu biyyarraan biyyatti darbeeti waan hin beekneef hanga waggaa 3 mokkoreen ture waan kanarraallee dhiisuu didee wallaahi laaziim karaan inni irra deemu karaa kuffaaraa malee hin jiru bakka dadhabeeni nayikiin jedheeni sinii kuunaan jedhee bakka yoo birrii naa kennite sinii kaanaan jedhee naan garuu Animo waan hin godhu dhabee nama kana waliin irra jiraadhee karaa isaarra deemuu irra jedhee birrii kiyya ofii biyya arabaa taa'ee dalagadhe kenneen nikaasaa ofirraa buusee wagguu kanatti kaanii salaannati salaatturlee sirraan qeebalamuu soomnati soomtullee sirraan qeebalamuu jennaan maaliif kana tahee jennaan kennoonni tokko subhaanallahu ta'ala baamanaa yoo hiitte foolii jannataatii miti maal naamminaa jedhanii bakka wallaahi baay'ee gaafii natti ta'e hamma Inshallah hanga baabsinaa. Kun muudii warri dhiiraa tokko ittiin dubara qabanidha. Banagaraachin daa'ee dubartiin fallamamtee si biraa deessu kan jedhu hin jiru. Kana sirriitti bara ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam dubartiin tokko yoo nikaa dhaabaa manaatii gaafattu kan taate riixa jannataan argattu kan jedhame riixa jannataa shittaa jannataan argitu kan jedhame yaalamni sababa tokko maletti yoo ka gootu taate malee atalkanii guyyaa cafa taanaan salaatan salaatu taanaan hin nyaachistu taanaan hin obaas taanaan kun ammayyuu laa yajuuz naan jechaa jira jala. Wakeef laa yajuuz. Wakeef. Anta sala zawja talaq sirriitti gaafachuun hin eeyyamaaf malee sirriitti talaaqa gaafachuun bakki itti gaafatamu garuu sababa qaba. Cal jettee dhuma kaatee waanuma hin taane waan xixiqqoodhaan gaafachuu osoo hin taane nyaachisee dhobaasu taanaan. Tole haqa ishii hin eeggatu taanaan. Hin salaatu taanaan gaafachuu dandeessi. Akkamiin dandeenya? Kun maa feerii iyyuu miti malee. Barbara ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam dubartii tokko dhufteeti ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama kana hiikuudhaan barbaadan fedhuuni jettee ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam maali rakkoon kee maaliif hin hiiktuu jedheen namichas waameeni. Maaliif jedhee jennaaniin sababa gaafachuun namichuma kana bakka bareedinuma isaatu naaf hin taane hin bareedu jettee. Qarshiisaan deebistaafi waan itti nikaasii hidhate bustaana kan kenneef ture bustaana jechuun bakka ataakiltii midhaan bakka tamrii kana kenneef ture lafa qonnaa. In deebisaaf kootu deebisiifi asii keedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Malee dubartiin tokko tumamaadha, cafaqamaadha, salaatan salaatu taanaan akka barbaade wanti jedhu taanaan nikaa gaafachuu hin dandeessu jedhamee idimee liqeechi keessatti wanti jechuu miti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo nagaadha waliin jiraatan nagaan jiraata yoo jiraachuu baattan gargar ba'a jedheera. Kanaaf wanni akkasiidha hin jiru. Bakka miidhamteetiin jettee garuu
har'a akkasii godhe dubara faana naasii jettee na buusii jette taanaan hin danda'amu tokko. Akkasiin goone har'a uffata naan binne jette taanaan akka hiriyaa koo caammanatti nuffisne jette taanaan na arrabse jettee dhuma akkasii maqaa taate waan naqi xiqqoodhaa jette taanaan sana kan ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam dhorkan. Garuu sababa akkuma amma jedhame waggaa sadii afurii salaatu taanaan haqa isheen eeggatu taanaan haqa ishee jechuun fakkeenyaaf dubartii tokko yoo abbaa manaa ishee rukutuu hin danda'u ta'e akkamaa godhu mee gaafachuu hin dandeessu warri naan jettan. Abbaa manaa ishee waliin buluu hin danda'u yoo taate. Innaa isa jala teessee dhiira biraa dhaqxu akkamaa gooti warri gaafachuu hin danda'amu jettan. Loojikiidhuma kamiin nu deemta mantiqiima kamiin deemama kun. Abbaa manaa ishee waliin buluu hin danda'u taanaan ofii ishee dheeniiku taanaan isin jaalladhaaf sin dhiiqoodha tokko tokko jala taa'e. Innaa yoo jaallatte akkamaa gootu. Yoo ati waliin buluu hin dandeenye maal si baa gootu jaalalli kee biddeen hin ta'u isheedha. Manuma abbaa ishiitti jaalladhuun. So gaafa waan akkasii argameedha jedhe karaa yaaltu inni yaalti. Karaa loojikiidhaan yaalamuu danda'an namni akkasii bana garaachilla warri dubaraas kana sirriitti hubadhaa. Loojikiidhaan namni kun intini jedhamuu danda'a yaalamuu ni danda'a. Kana jechuun miidhama sammuu ta'uu ni danda'a namni kun. Saayikolojiidhaan nama saayikoloojii bira dhaqee itti himamee gorsamee maal jedhee saayikolojiidhaan waan akkasii dadhabuu dhiisuun hin mala tokko jedha. Lammaffaa yookiin sihirii garaagaraa qabaatee danda'a. Fakkeenyaaf duruu waan akkasii irratti rakkoon qabu ta'ee booddee rakkoo ta'e kun yaalamuu qaba mana yaalaattis haa ta'u. Qura'aana sitti qaraasamee ta'u karaa biraatiin maal godhama hin yaalama jechuun namni kun yaalamee uummati kun jijjiiramee jiru yoo ta'e immoo akkamaa gooti. Jaalalli qofti biddeen hin ta'u waan jedhama keessanii beektanii mi faayidaa tokko hin qabu jechuudha. Saniifuu yeroo kanarratti yoo eegamee dadhabee maal jedhamee jedhee yoo hiikaa gaafatti sirriidha kun haqa ishee eeguudhaan dandeenya jechuudha. Macheessaas mana teessee bakka biraa deemuu hin dandeessu waan taateef. So hiiktee kan wajjiniin jiraachuu danda'u wajjin jiraatti inni immoo carraa isaa eeggata rabbi isa fayyisa fayyisne immoo waan rabbiin isaa hiree isaa eeggata malee lakkee dirqamaa tokkichee heerumteetta wajjiniin dhibee likkii gubadhu wanne jedhamu nagara yellam. Tole ifa manaa godha inshaallah tayya. Wajjafaa jamaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innatoo jetta NFin kun maal inni rabbaleetaa too nama hin jaalladhe minaamne jaalta. Adda baanetti NFin kun maal inni re? Addis Generation. لا أستاذ والله أنا لسه ومنا لنا سو من لي والله قافين التتايا في أكسيت يعني في الرابوسي راب الرماح أكيد يكنينه في الرابوسي أكسنان جنة والله على ذي وجازة دي وجنين كامي جوجاتك صلاتين بيكونا وكنا وجنين مو كم تنجرات جدين دان المسلمات كترين أكسيت في الرأي كي بكسو منا كنا جا أستاذ لي مو قافناني انت ومنا نانج أني زومنتي زومتولي Akkaataa qaba akkaataa itti irraa hiiteetu hin salaatu jettee dhiifte taanaan sunni nama salaanne wajjin jiraatu maaloodhaaf ree kana teekte ofirraate hin dhuga ustaadi wallahi bakka asirnuma jira yoo dhuge immoo gorfachuudha kaa dhuga jettee maa silaa yoo dhugee sirreebi yoo dhugee sin caccabsiin ontiin jedhiin salaatisaa salaatee jennaani silaa suuta soota gorfatte itti dhaqxee bira teessee biratti isa qabdee akka gadi hin baane goote. Natuma yeroo dhugee galee natuma wallahi waggaa sadii guutummaa tirraan akkutee bakka yoo waan akkasitti dubbadhe deeminaan jedha waan kana dhiisuu hin danda'u. Si ajjeesuu saara dhiisuu wayya maaliif jennaan dhugaatiin beektaa akbarul kabaa'iriidha. Wanjala keessaati isa guddaadha. Waan meeqa hojjechuufuu kan itti nama geessu keessaa isa tokkodha. Alaakullee algabaabaadhumatti utuu inni sin ajjeesii utuu inni diingata waa sin godhinis adda ba'uunis waan guddaadha. Wallahu ta'ala alam. Akkas inshallah kana caalammoo naasee mistira kan mana durii tokko keessaa dhuftee haa isin jettee ani koo bakka isin fayyisa amma kana kan jedhu naa yoo namni meeqa keessaa haa isin jedha ani koo isin fayyisa qalbii keessi deebisaan musana si caala minaan isin jedha amma tokko keessaan eeggadhu kana caalatti yoo haasofte sin ta'u akkasin jedhinaa dhaytanii inni sofa kana akkasin yeroo jiraatte namaniin ishee kan isa caalu moo sitti dhufaayyuu of eeggadhu tokkichee jiilteeti isa lammaffaa of eeggadhu. Ani qalbii keessi fayyisuu fidhaan akka sanaa miti na amanii midhaan isin jedha gaafa dhufu jahannama ta'e wallahi nama akkas jedhee dhufee natti bateetu jira. Ani miidhama koo argee an akkasiidhaan isa sii caala abbaaf sii ta'a maaloo sii ta'a naan jedhee dhufe jahannama sana caaluu natti ta'ee naan jette tokko. Saniifuu of eeggannoo godha nama baay'eetu jira kan akkasii. Dhiira keenya. Anan tokko isin guddisiisaan manii wanti jedha maal kolfas miti garuu barumsuma naasaa garuu. Kolfa miti barumsa waan wati kiliina isaa garuu nuti isaa gaastaa jedhan
Arrabni isaanii arraba miti warri dhiiraa. Amma dhumtanii harka isaanii keessa galchanitti la. Yoo ati corroqa daageettee uffata baafatee daaka. Yoo ati agabuu buleette torbee tokko agabuu ta'a. Yoo sayyuu viidiyoo adda addaa irra ta'e kaameraadhaan. Sii galee waan kanaan achi gaafa harka isaa keessa galchee kaastee simitii kan nagu baa'aa ta'e xiphiidhaan jechuudha sanii. Rabbi isinitti haa laaffisu. Rabbi bultii gaarii isinitti haa qabu. Warra hamaa ta'e samaa akka keessa rabbi isinitti haa qabu jennu miskiina calqurra. Dubartii hamaas dhiiruma hamaa rabbi itti haa qabu. Wallahi dhiira miskiinas dubara miskiina itti haa qabu. Isa jireenya barbaadu isuma jireenya barbaadu itti haa qabu. Wal sirreessadhaan miisin wal dadhabame wallahi mata dhukkubbiidhaaf. Wallahi. Kan akka walii yoo ta'e silaa kan akka walii akkuma jetti waliin jiraatu wal kabalaa jiraatan ibbo. Cinqii sammuu kana sammuu wal jiibuu jireenya kana rakkoodhaam. Kan wal danda'u wal kabalee lachuu kan akka waliiti. Isheen miskiina kaballaadhaa yookiin ishee tuqee kaballaadhaannaa. Ta'e bishaan fidennaan teessee sitti ilaalti ta'a. Inni miskiina hojiirra oolee dhufaa kana godhennaan hin diddi ta'a. Sinii galee ishee akkasiisuma akka ishee hamaa sanatti haa qabuun isa ol ta'ee gadha'utti. Warra akkas akkasii. Ishee miskiina gaafa inni tokko waamu dhibba dhawwaattu miskiinuma itti haa qabu. Miskiinuma akka isheetti. Akkasii wayyu malee subhaanallah rakkoodha kaa duniyaan kun. Garuu bultii keessatti waan isin ajaa'ibu rabbiin immoo hikmaa isaa keessa akka nuti jennu osoo hin taane hikmaa rabbiin kaa'e keessaa bultii kana keessatti ishee hamtuu garraamitti qaba garraamii hamtuutti qaba subhaanallah maaliif beektani garuu hikmaa rabbii keessa galuun hin taatu nuti amma akkasitti hafeenu malee itoo kana gashaa joshaadhaa jireedha yoo dhugaa taate yoo ta'u baattis olma gashaane hikmaa qaba rabbiin nuti isa gowwaa machisa wanti taa qabu jenna malee hikmaa rabbiin garuu ishee qabbanooftuu isa hamaatti kan qabuu fi hamaa kan qabbanooftuutti qabu hikmaan qabu keessaa yoo inni akka barbaade aaree kabaluudhaaf utaale isheen gadi jetti hin dubbattu dubbii qabbaneessiti. Yoo isheen balaqbalaqbalaqee jettee utaalte immoo inni tsaxxee yookiin dhiisee gadi ba'a. Laal jireenya isaanii butatu jechuudha. Yoo lamaan isaanii kan akka walii taate dhooftee wal ajjeefti bar rabbii kan maalee akkas godhees ta'uu danda'a. Hikmaa rabbii keessan gallu rabbii waan makheerii qabu nuuf haa kennu jenna. Mana bultii gaarii jireenya gaarii yaa rabbi nuu kennu. Nuuf haa kennu jedha yoo jettan ati tokko buuteetta akkanaan hin jenne sunumaaf kan kadhataa jira jechuu kooti inna bultii gaarii yaa rabbi nuu kenni kan gaarii qabu duniyaa akiraa kennatti kan mulkeessu jedha. Sidaaliin akkasumatti isin jettee fiqriidhaan kan itti seentu bana qaraachiin ijoolleen asuma wal janajjantanii bultiitti seentanii sidaar bafiqiraa ayidallama akkasuma wal janjanaadhaan hin taatu sidaariin. Sidaariin dhaabbachuu jaalladha abbaa beete jaalladhu laakiin garuu sidaariin jaallatteefis heerumuu hin dandeessu jibbeeteefis dhiisuu hin dandeessu. Bultiin tokkoffaa rabbi biraati lammaffaa dhaabbattee itti yaadus barbaachisa. Jaalalli irra jaallatte kun boritti fufaa laata maaliin jijjiiramuu danda'a laata jaalalli kun amma guyyaa qiyaamaatti akhiraatti nu fudhatee deemuu danda'a laata. Kana gad dhaabbatanii haasa'uun dirqama. Tole soo dhaabbatanii gaafa heerumaaf wanta nikaa utuu godhatiin dura nikaa godhatanii jaalladhe bakka kan lafkuun yukkoo mucaa wayi tokko inti mucaa tokko jaalladhee tanii ni wanti wayii godhe akkamiin wayyanaan jetti. Erga wanti goote maal naa godha dura maanuun gaafate kaleessa moo leenga daddaa tokko irratti walti maal naa jettee zalaan dhaggeeffataa irraa illee beeku. Ustaaz jettee mucaa tokko jaalladhee naqee dogongore jettee erga dogongorte maal nadda waltare. Sila jalqabatuun dhaquun hin ta'a jettee wana gaafachuu qabda ture. Ustaazii mucaa tokko bira jaalladha dhaquun hin ta'a jechuun malee. Egaa itti ganamaan kaatee sanuu ribaa yeroo mee kana dawwaltee na kaaftan namarra akka jedhee irraa kaasa. Innaa jalqaba tutuma akkanan godhiini bultiidha waan taate bultii tidaarii barbaadee naqee tidaarii barbaade tidaarii namni tidaarii wal barbaadu bana gaachidha tidaarii dhugaadhaaf mana bultiidhaaf yoo taate yooduma fedhiidhuma walitti bahuu taate malee tidaarii namni wal barbaadu bara wal bira naqu. Sidhattee osa qabdumaa boroo maal fudhattee deemtare si galee soo tidaarii gaafa wal barbaade waan akkasii wal waamina wallahi wal waamina aslan maal si godhare boroo kan keeti eessayyuu naqu haa ta'u isheen dubaraas yoo situ isa goggotota ta'e goggototini kan keeti eessayyuu naqu yoo dhuguman jireenya isa dhugaa waliin jiraachuudhaaf bultii keenya bareechamee deemna akka jettan taatan. Yoo sammoo walitti taphatanii wal dhiisuu taate wal taphatuu sunoo walitti taphatuudhaaf ni kaaruma sidhatee har'a sitti taphatee yoo barbaade jetta waggaa tokko namni godhe wal dhiisuu gootaati jechuudha. Garuu ilmoo gaarii irraa argadhe yoo jettu taate ilmoon koo akkasiin ta'e yoo jettu taate maal goota maaliif jennaani al tokko tokko beektaa hojjetaa minjistiin amaliidha. Jazaan asumatti namaa deebi'amee bilboon keessa akkuma kana taasisa. Dhiirri akkuma yookiin ilmi keessa akkuma kana taasisa jechuudha. Kanaaf yoo dandeessan irraa wal qusadhaa. Kolfa hin kolfina kana kaachinna waan dhugaa simti jira yoo rabbiin nama laafis jechuudha. Wanni jettan immoo
Rabbiin immoo silaa toobaan lafa duukaa irra toobbadha. Maal gootu miti. Nama jechuu barbaadeen bulchiitti gaafa galuu barbaadan waa'ee bultii isinitti himoo bulchiitti gaafa galuu barbaadan wanni isin goota inni jalqaba nama sana erga jaallatanii naataa bultii kootiif jettanii qoratanii istikaaraa irra sagada. Nama mari'achuun duratti Rabbiin mari'adha. Dhaabbattanii salaata keessan salaatanii du'aa'ee gootanii yoo qalbiin kee namicha dirqama namni tokko abjuudhaan namicha arguun qaba jedhan no qalbiin kee namicha irratti yoo sira ga'e shakkii tokko hin qabaanne itti qalbiin kee kalaas guutummaa guutuu wanti jedhe kalaas sii ta'e jechuudha. Yoo sana hin taane hoo siin ta'u jechuu wanni sun dhiisi. Kanaafuu jalqaba Rabbiin mari'adha. Hiriyaa keessan irra jechuudha. Hiriyaan silaas waan namaa ta'u namaaf tole namaan hin jettu. Sii galee waan sii ta'u siif hin filattu waan sii ta'u siif filatu hiriyaan keessa. Yoo danda'ellee siin bukkee kaa'ee ofiitti darbuu barbaada. Duniyaan kun akkasii bara. Intala mala qabdu bareedduu wayii dhaqxee ishee kana fuudha jedheeni minaamin jennaa yookiin kunoo ishee kana fuuchuu itti naasaara jennaan silkii qayyaratee dhufee karaa biraatiin nama biraa fakkaatee ofii ittiin jala jedhu. Kana beeki. Isheenis yoo kunoo isa kana mucaa kanatti heerumuuf wal fuuchuu yaadaa jirra minaamin yoo jette inni kun isheen kunis dhuftee silkii qayyarattee riyaan karaa biraa dhufti jechuudha. Adda baatamoo hin baane. Sanniis isa fuuchuudhaaf itti heerumuudhaaf waliin jettani kaawwadhaa dhuskadhaan maqadaadhaatiin. Rabbii keessatti kadhadhaa rabbii keessa mari'adhaa yoo ta'e jedhe nikaa godhadheedha allaqa. Maaltu itti musi keessa minaa gabba minaa caqacaqa sini galee takkaamuu walitti hassaddu jechuudha yoo waan kana illee ta'uu baate akkam akkas ta'a akkam kana ta'a saniifuu inshaallahu ta'ala bultii keessatti wanni godhadhaa sini jechuudha barbaada istikaaraa godhaa rabbii keessanii mari'adhaa jazaakumullahu khairan kana caala dubbatuudhaan barbaadu. Hayya kana meeshaadhaa eegalee itoo minaamini jirtaa meeshaadha. Amma itti gaafa adda faati nam tokko yoo jiraatte itti barreessanaa tolsi harkisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ana furiin qaba alhamdulillah dhati jannatu martaqa. Egaan gadhiisaa jechaara ishee itti fufi eenyu ka salaata gaafate. Ishee. Ustaasi gaafiin isin gaafachuu barbaadee jaarsi ofii kun yeroo hundaa jaarsi kiyya kun yeroo hundaa na arrabsanna yeroo hundaa irran darbaa fi arraba badaa kana na arrabsa arraba namaan hin jedhamne kana na arrabsa na yeroo hundaa yoo dhufe dhiifama naan jedhu immoo ani gizee duraa san dhiifama naan godhaaf amma immoo gad deebi'ee bakka warra kiyyallee anallee yeroo hundaa na arrabsa na bakka amma bakka na hiikiin jedheeni amma gad deebi'ee booyee dhiifama na gaafatee garuu arrabni inni naan jedhee badaadha waan ta'eef. Dhiirri boosuudhaan asuma likkii isinitti maan deemaa deebii deebisuu bichaa miti. Dhiifaman godhuu bichaa jirtaa? Anna hiikiin jedheeni tokkoffaa ustaas inni hin salaatu kiristaana irraa gara islaamummaa dhufee ani immoo yeroo hundaa hin sirraa oduman jedhu bakka inni uumaa tokko sirraa hin jiru. In dhuguu sigaarummaa sirrukutu bakka kanuma badee maalan godha. Kagoota oo dandeesse gaafa wal jaallattanii algaarra waliin haasoftan arraba sana geechiniin akka inni lammata wanni hin jenne haaciitu xiqqoo ishee kan sirriin sin arrabsine jajjallisuutti jechuudha gaafa jaalala qabdan aayisii dhungachuuf jedheen si ciniin ittaane tokko jechuun isa nagaadhaan dubbii hiikoo jechuudha kun nagaadhaan dubbii hiikoo barbaadde akkas akka inni lamma sin arrabsine barbaadde arraba suma kana ciniintee dhumaa jechumatti namni yaa jedhu lammatan dubbatu tokko lammaffaa dhiirri silaa'uu yaa'u yeroo aare waan baay'ee jedhaa banagaraachin lafaa keessa namni nama arrabsu yoo inni tokko jedhe lama yoo jettani hin dhiisu banagaraachin sirriitti badhaa dhiirri dubartiin gaafachi dhiirri dubbateedhaa jedhe calka jedhu wayii barbaada dhiirri. Maal na jedhate isin ilaalcha deemina jedhaa jennaan ishii jedhiidhu mallee akkasuma fuulu mallee achi gargachi yoo deemuu baatte. Yoo ta'u baatte isa jedhii ilaalaa jirtu lafu mallee ilaali. Si galee yoo sana hin taane maal ta'a beektu dhiirri na tuffatte dhiirummaa kuna dhawwattee isiniin jedha. Dhiirri dhiirummaa kuna irraa fudhattee na dhawwatte na dhageessu isin. Cufamu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagayaa? Nagaa alhamdulillah. Fayyaa. Gaaffiin kee kanuma? Gaaffiin kee nagaadha? Mudannoo takka waan yeroo nama qaraansan nama mudatu ijoollee teenya takka ijoolluma faamiliitti takka dhukkubeetii
akka nama onnee dhukkuba yeroo baay'ee mana tokko wajjin dalagan ijoolleen lamaan tun jechuu. Yeroo kana quraanaatu ni beektaatti qaree jennee miciyyoodhaan. Garuu hulaa cufi jenneen hulaa qolle fi akka isiin si harkaan fiin itti qaree jenneen. Micayyoo yeroo itti qaraatii eegalte micayyootti utaaltee jechuudha. Ajjeesu geessee if nyaatti micayyoo ciniintii uffata firra cirtee osoo hulaan sanbanaa taate wallaahi darajaarraa foogee gubbaa galan korfan isaanii gubbaadha. Osoo hulaan san akka tasaa banaa taate silaarra duute naan jette naaf isiilleen wal darbine. Akka itti namni rakkatu naan jette micayyoon eeggas foonii mana galchine sheekatti qaraasisne wallaahi osoo hulaa cufuu baadhe jette. Lubbuun siilleen qaxara jechuudha. Qaama sii kana guutuu yeroo mana galchanii qaamni sii kun guutuun dhiigate osoo if nyaattu jechuudha. Micayyoon qabuu dadhabdee kophaasii jechuudha. Qaamni sii kana guutuu if nyaattee fixxee micayyoo nyaatti uffata firra cirtii walumaa galatti iyyitee arabni hundi hulaarra cafaqan. Yoo hulaa banna jedhan arabni ni sodaatan. Arabni sodaatanii hulaa cufii sawwaa qayaa maddaa ja'aniin akkasii micayyoon quraana irraa dhiistee jechuudha. Eegas booda micayyoon akka nama gaggabuu taate irraa laafattee gaggabdee sawwaa qayaamanii sawwaa inni mana galchee eegas booda nama jajjabaan jechuudha lafa qabanii akkasitti itti qaraan. Wanni kun akka akkaan qaxara tahee jarri kun gadi namaa osoo beekanii na fakkaatti an akka yaada hiyyaatti lubbuu namaatiin taphachuu jeetii yaada. Waan akkanaa godhuun namni sun nama isatti dhiyaatutti dhaqee yookaan bakka dalagaatii mana galee yookaan bakkuma dalagaa sanittuu namni isa qabu namni isa eegu yoo hin jiraanne akkasumatti namni liivii banee kaameraa achi kaayee sagalee barate akkamitti taatee hubar ani numa wanni kun bar piraangii na fakkaatti ani na biratti nama jinni keessaa baasan nama hedduun arge waan hamaa kana akkamitti isummaan sanuu jechuudha. Intaltummaan silaa jinniin keessa jirtu sanuu yookaan budaan keessa jirtu sanuu akkamitti telefoona dhiyaachuu dandeessi. Bar namni mana kana keessa fiigee bakka telefoonaa quban qabu yoo fedhan piraankii wal godhan waan kana hin amanu. Takka jaandiyoo tana osoo akkasitti itti qara'uuti gurbaan madaamii yaamtee naam jettee qottee jaan. Tanummaan iyyutu tun. Ani numa piraankii na fakkaattonni kanaatun. Kanaafuu namni akkasitti jinniin keessa haasoitu hangam takka namni akka rakkatu namni warri nama qaraatanii beeytanii akkamitti telefoonatu dhiyaachuu danda'a. Wanni kun waan gurguddaa telefoona kanaahu ni darbiti ni cabsitii jechuudha. Kanaafuu awwaan kana gara rakkaan dhugaa jeetu naman wallaahu alam. Ani waan naamii keessa nama kolfisiise midhaan anillee naam jettee deemte. Osuma iyyitu jinni damoo siriidha jaan namichi jinni damoo siriidha jee arabni amnaa naam jettee tanummaan iyyaa nu girgireessite leebii jalatti fiigaa kutte. Kanaafuu waan kana hin amanina jechuu fedheeti. Barji subhaanallah ni waggaa lamaan kana sadan kana isa jabuuti. Waggaa lamaan kana sadan kana akkasuma fakkaata bilbilaan namaa karoo jalqabee ture. Kaasiidhaan jechuudha keessaa. Namoota baay'eellee fayyaniiru laakiin garuu akka shari'aattis waan kanaaf saqaras ta'uusaa bareennaan dhiise. Tokko tokko kan jirtu hin jirti teesseeruma kan wanne jettu laakiin kan silkii darbattu faana qunnamtee jirti. Kan faana silkii darbattee naan san booda isatti hin deebi'ee argadha. Hundi tokko hin ta'u na qunnamee waan akkasii dhiisu tura caaladee dhiise. Silkii darbattee isaatti baraata kan boodeessa akka isheen seente natti beekti. Na rakkoodha. Rabbiin haa laaffisu. Waan silkii irraa osuma qaamaan bakka argametti yaalame irra bareedaadha jedha inshaallah. Baarakallahu fiikum. Abbaa caalee jirtu amma? Isinii mijatee? Jira. Amma lallabadhaati gaaffis namarraa fuudha. Ijoolleen gaafattani? Kan gaafatu hin jiru jechuudha. Yaada akkam nagaadhaa? Turre taa'ani. Nagaa jirtu ustaas. Fayyaa keessa akkam? Akkam. Fayyuma. Maayikii qabadee naasaa jira dayanii. Maayikii qabattanii iyyuu edda bakka dubbisaa kunuunsinii dhiise cufaa jira ture. Ana ajaa'iba maayikiin banaaseen haasaa jira bara. Nyaatanisin qursii gootanii? Lakki reefuma afaan qaqqaataa raam ijoolleen akka barsiisa isaan nyaadha.
Sinitti dhufu dhiyoon jira dhufee siniin banuu yoo abbaa caale maal taatan natti ni maxxanii. Maali gidduu kana unan dhufa. Dhufuun kun ol dhugaa keessan silkii naa barreessiitii siifan bilbila. Mee rabbeedha. Dhugaa. Kootta rakkoon hin jiru. Nan dhufa achirra dhufuun kun ol magaalicha dhufa eeganaa waa hojjedha. Hojjetamu ta'u jira. Yaa? Sin gargaaru. Tole. Ayyee. Kana achatti nagaadha. Akkamiin nyaanni waan kun sii gaggaluutti. Maaltu? Jaan kun asallaamaa ta'e. Wanta sirratti haasa'amu jechuu koodha. Durumayyuu naa galaa jira beena. Bakka. Akkasii galuu abdiin qaba duraanis sirratti argaan ture akka waa sii galu. Amante maammoo sirriitti galchaa fi meesii yoo distaansiidhaan sirriitti yoo isaa fagoo waan ta'eef galuu dide. Amaan immoo dhaqaati mee. Gajjallatti. Yaadi. Haala jedhare. Amaan gaafa argata sirriitti galuu fi noolu isaas. Galeeraa fi ammammaa. Gaafa dhufnee wal agarru immoo ganan dhufa gidduu kana. Inshallah. Kana jaalatti si gala gaafa wal agarre sirriitti yoo rabbi jedhe. Anuu gidduu kana achuman jira yoo walii bilbila rakkoon hin jiru. Amma keessaa na barreesse kaasama ammayyuu wal arguu dandeenya akka tasa. Keessaa. Iddoo jirtu. Okay. Anis naannoo marran jira makiina tokko garaajii galtee na olii gad deemaa jiru baay'een fagaadhu. Baay'een jiranii kaafirriin jiru. Kaafiyoo isin gaafannuu akkam? Akkam fayyaadhaa nagaadhaa? Halloo? Itiyoo? Woyyee. Akkam nagaadhaa? Nagaadha jirtu. Lakkisiin fayyaadha miti ati kiristiyaanaa? Ay musliima gaafiyoo isin gaafannuu. Okay, mashallah bareeda. Rabbi sirraa haa qabalu. Mashallah. Gaafittiin maali? Dhabeettani ustaas. Maal jette wallahi isin akka kan egaa yoo lafa irratti ta'e malee. Nama fakkeenyaa fi shamara abbaa manaatii waliitteettoyi. Yaa? Shamara abbaa manaatii waliitteettu jechuudha. Ishi waliin jiru jechuudha miti waliin teettuun. Waliin jiranii garuu walii kaniin jiranii adda baaniiru wal dhabanii adda baaniiru. Okay, Nikaa walirraa ni kanne. Wal biraa deemaniiru garuu nikaa walirraan xumurre. Walirraan xumurre isheenis biyya ormaa jirti. Innaa ishee sanii jechuun namni biroo wajjin haasa'ee wal jaalatee isheen immoo nikaan irra jira nika akkam godhanii fuudhu. Isheen immoo nikaan irraa hiikiyoo jettuun sirraa niiku jedhaa didaan immoo biyya jira isheen biyya ormaa jirti. Mashaayikota naannoo sana yookiin adii naannoo mattawaqiyaa qabalee isheen jirtu sanatu irraa hiikuu danda'a. Isheen biyya Arabaa keessa jirti inni immoo Itoophiyaa. Biyya sana yoo jiraattu biyya Arabaa kana kan deemte lammummaan jijjiirranne mattawaqiyaan sun paaspoortiin sun ishee wajjin jira waan ta'eef qabalee isheen irraa mattawaqiyaa fudhattee deemte yookiin aanaa ishee irraa fudhattee deemte sun qaadiin sun itti gaafatamaadha waan kana irratti. Amrii kana isa fudhata. Ijoollee sheekota ho'i gaafannaan dirqama bichi yoo tole hin jenne akkamitti isaan booda akkamitti hiikamanii ka'anii ka'idha keessa waan ta'eef dirqama inni dirqama argamuu qabaataa jedhan inni immoo didi isa kana amrii kana inni argamuu dhabuu utuu qaadiin biyyeen jiru ta'e murteessina
Amma qaraane amma dhageenya irratti amma dubbisne irratti. Qaadiidhaaf beekamtii qabu. Mangistiin mindaa kaffalaafii jira, qacaree jira, biiroo kenneefii jira, hojjetaa jiru dhimma amurii shari'aa kana irratti waan ta'eef qaadii dursi nu dhiisne qaadiin naannoo sana ni murteessaaf. Iddoo qaadiin sun qaadiin akka tasaa hin jirretti immoo wanti godhamu hin jiru. Qaadiin hin jiru yoo ta'e nu waa dubbisani. Filannoo lamadhaa jechuudha. Ayyee akkas taanaan bareeda. Iddoo inni hin jirre dhaqanii achitti hiisisuun ni danda'ama jechuudha. Ni eegsifaman. Akkatti qabateen taa'u namni tokko dirqamaan. Zammoo kanuma feentee egaa. Hiikuun gadhiisuun wal hiikuun jiru waan ta'eef isa taana ta'a ganni kun immoo. Shari'aan ikkoo mirga uumama namaaf kennaa. Mirga uumamaa kan namtolchee utuu hin taane yeroo jedhamu isa kana miti fuuchuu danda'a, gadhiisuu danda'a. Kanaaf yoo inni gadhiisu ta'es gadhiisuun salphaadha. Garuu amma naannoo sana jirutti immoo namni biraatti darbuu hin danda'u. Jaallatu taate fuudhiini. Maas hin gootu. Yoo ta'es kunoo jaalalaaf maswaatii kaffaltoo dhufees maal abbaa sagga jaallatte. Atti fira. Garuu seera malee janajjantee jalaa baaftee taanaan garuu yaa waylati. Asiin deeggarru. Nagaatti amma kana dhiisaa. Ustaas sun filannoo miti yoo janajjananii yoo jalaa baafatan qofa rakkoo maal qaba ustaas filannoo ishee. Rakkoo guddaa yeroo sana xiyyitis keessa baasuu danda'a yeroo sana. Isheen ishi jettu iyyuu siifuun taatu bor dhuftee kan biraas janajjantee jala baati. Dhiisi. Yoo janjanaadhaan jala baaftee taate yoo xiyyitiidhaan siree yoo haqa qaba sun tokko jedhe. Lammaffaa borillee yoo dhufte isheenis kan biraa gaafa dhufe janajjaniin mas jalaa baafata. Isheen qayyaaraa mateesse jechuudha. Kana dhuftee qammaftee gaafa takka ittiin taanee fi kan biraa janajjanti gaafa kana dhuftee qammaftee taaneef kan biraa deemti faayidaas hin qabdu sillee. Akkuma isa kana janajjante siinis mana teessee mas kan biraa janajjanti. Sin fayyaddu yoo dhagaa jiraatte illee isheenis daftee adeemtudha. Faayidaa tokko si gurgurti. Kanaafuu hin janajjaniin duratti akka kee kana jenna ture abbaan biqaatii qabu abbaan dandeettii qabu yoo abbaan seeraan qabate haa qabatu kan achi janajjanii irraa fudhatamin chiggir illee hin jenna ture dur. Amma gaa xiqqoo bilchaan nummoo maal jenna wanni kun xuruu miti isa teessee kan isheen janajjanaa jiru kun dandeettii osoo hin taane yoo naaf. Innaa yoo jalaa baaftee janajjante yoo dheellee si ajjeese mirga qabanne maaliif utuu inni irra jiru jalatti janajjante waan taateef jechuudha. Karaa ishii immoo ati gaafa akkas goote isheenis qabraa sirra goote rabbiillee kan akka kee kana darbate sitti kenna jechuudha. Kanaafuu abbaa manaa kan qabdu janajjanuma dhiisuu itti dubbachuma dhiisuu si wayyada. Darbatamaa akka kana rabbiin sitti qaba jechuudha. Jireenya kee keessatti nagaan argattatis. Waan namarratti goote nama si qunnama. Hattaa ishee kana dhiisteetu kan biraa fuutee dhiira biraa dhufis jalaa janajjana. Waan boodee fi sodaachaa achaa ammaan booda cubburuma dhiisuudha malee saganaan guyyaa qiyaamaa osoo hin taane dubbiin durii amarratti ta'e koo namni biraa janajjana ootte kan namaa janajjanii dhaqe. Lakki immoo kan koosee akkuma kan kun namni janajjanuu barbaanne kan namaas hin janajjana ootte adabattee mataa'uudha. Kan biraa dhuma fuuchuu. Ofii ishii yoo adda baatee kan adda baatee taatee yeroo barbaadde fuudhi malee dhiisutu irra caala. Amma jazaa'u sayyatin sayyatuun mislaa ta'eera. Aljazaa'u min jinsin amanii ta'eera. Dhiisuudhuma ila isa kan jaartii isaa akka hiriyaa haadha manaa keetti kabajjeeni hiriyaa haadha manaa hiriyaa keetti kabajjeeni bakka kennitee fi dhiira biraa irraa eegdee bakka maxxoo irraa eegdee akkasittiin bareeda. Kan keessa akkasitti kan kee akkasii eeguuf jechuudha kan biraa sun. Rabbi akkuma ati namaa wakka namti rabbi sii wakkadha. Kan namaa janajjata taanaan rabbiin kan keessa akkasumas si garsiisa jazaa akkasumas si garsiisa. Mataa kee haddatta jechuudha asumatti. Akkasi abbaa koo kanarraa asumatti haadhabnu. Yoo yaada qabaate yaadii irraa yaada fudhadhaa kan achi mana cufaan ikkoo mana tura seenne subhaanallah. Waanuma xiqqoo jedhee baafan ture. Oo. Ustaz waliigalee. Waliigalee asumni bar. Ayyee ish. Bareedaadha bakka mee namni biraa mana banu yoo jiraatanii. Anasuma irratti hin miliqa. Haaraan galfadhame. Oobiin. Bukan fulus sana bat. Akkasii joo dhiifama nurraa ta'a barakallahu fiikum. Guyyaa gaarii isiniif haa taatu. Abdiin isaa akka dhaqeen beeku waan sana mana hin banne namni biraa banuu danda'a inshaallah.